rakkoon adda addaa barumsa keessatti si mudachuun galanni kee mindaan kee akka jannata keessatti siif guddatee siif dabalamu si taasisa. Waan biraati miti. Kanaaf barachuu irratti obsuun jalqaba nu barbaachisa. Lammaffaa irratti obboleettiitii yoo obboleessa kiyya waliin siin juuka obboleessa tokkootti wal ikhlaas wanni nurraa barbaachisu yeroo qur'aana rabbii qaraan yeroo islaaminaa rabbii khaddamuudhaa ol kaanu niyyaa tolfannee qaceelfannee qulqullooynee amantii teenyaas barachuu keenya kanaas qulqulleessuu qabna rabbiif jecha. Maaliif baradheetiin amantii tana khaddamuudhaaf if qopheessaa khidmaan amantii tanaa jalqaba irratti wanni nurraa barbaaddu barumsa nurraa barbaaddi nama baratee diin khaddamuu danda'a. Namni hin baratin diiniin kaddama jee diin balleessa waan ta'eef jecha. Kanaafuu obboleettii xiyya obboleessa kiyya yeroo ganamani hin baradha jettee manaa baatu namaaf barataaf hin baratin. Hiriyaatiyyaaf barataaf hin baratin. Baradheetumaan namatti hin dhaaddataaf hin baratin. Niyyaa tolfadhu rabbirraa sawaaba barbaadi irratti obsii diin kanaaniin kaddama. Maatii islaamaa ilmaan kiyya gaafaan haadha islaamaa ta'e gaafaan abbaa ilmaan islaamaa ta'e diin kana dhaaleetiin dhalootaan ifi horu dhaalchisaa jettee yaada kanaatiin gaafa lafaa haate rabbiin subhaanahu wa ta'ala sinassara si gargaara umrii keessa barakaa si haaya qabeenya keessa si haaya fayyaa keessa barakaa si haaya jechuudha. Kanaaf akkasuma ammaas sadaffaa irratti wanni nurraa barbaachisu obboleeyyiin kiyya kabajamuu fi qaali. Wal'amalu bil'ilmi waan baratte kana itti hojjechuu qabda. Eega barattuu markazaa taatee qur'aana rabbal'izzaadhaa barachuu jiraatte qubee qur'aana rabbal'izzaadhaa barachuu jiraatte naamusni kee naamusa warreen hin baranneetiin adda tahuu qaba. Naamusa warra bakka gaarii hin jirreetiin adda tahuu qaba jechuudha. Akkana jechuun waan gaarii dhaggeeffattee waan gaarii barattee achi deemtee waan badaa yotti maqtee waan baratetti hojjechuutti hin jirtu jechuudha. Kanaaf barattoonni amantiidhaan naamusaan beekamoo tahuu qaban waan baratanitti hojjechuu qabanii jechuudha. Sadaffaa eega xumurree obboleeyyiin kiyya afuraffaa irratti wadawaamul muraaqaba rabbii fi eeggachuu irratti zalaalam tahuudha obboleeyyiin kiyya kabajamoo fi qaalii. Obboleettiitii obboleessa kiyya. Wanni rabbii nurraa barbaadu, wanni rabbii nurraa jaalatu yeroo mara keessatti rabbii guddaa kana eeggachuudha. Kophaa taatus, nama bira taatus, biyyarraa fagaattus, maatii bira dhiyaatusii jechuudha. Maaliif jennaan gaaf tokko barsiisaan tokko barattoota keessaa mucaa tokko baay'ee jaalata. Yeroo kana barattoonni itti hinaafanii maaliif mucaa kana nurra jaalataa jedhanii gaafii dhiheessinaafiin waan mucaan kun isinirraa adda ta'een isin barsiisaati. Deemaa handaaqoo takka takka fuudhaati, qalaati, foon isiidhaa bilcheessaati. Bakka rabbiin isiniin agarretti foon isiidhaa qalaa bilcheessaa na fidaa jee sheekni isaanii isaan erge. Yeroo kana barattoonni hundi handaaqoo takka takka fuudhanii deeman. Inni kaan dhagaa duuba taa'ee, inni kaan tulluu duuba taa'ee, inni kaan boolla seenee, inni kaan mana seenee ulaa gadi cufatee qalee foon bilcheessee sheekha isaatiif dhiheesse. Mucaan kun immoo lukkuu jirtuu fidee sheekha isaatiitti dhufe. Mucaan kun lukkuu jirtuu akkuma ustaaza isaa biraa sheekha isaa biraa fuudhetti qabee fide. Yeroo kana ustaazni isaa gaafii dhiheessee fi barattoonni hundi handaaqoo bilcheessanii qalanii naa dhiheessanii fidanii. Ati immoo maaliif jirtuu natti fiddaa jedhee gaafate. Yeroo kana mucaan maal jedheeni? Bakka rabbiin isin hin garretti dhalaa qopheessaa fidaa jettani. Ani immoo mana seeneetiin goda seenee akkasuma tulluu duuba dhagaa duuba taa'ee iddoo maratti bakka rabbiin itti nan agarre dhabee handaaqoo jirtuu sitti fidee jeen jechuudha. Warri kaan akka waan rabbiin mana keessatti hin garreetti, akka waan rabbiin godatti hin garreetti, akka waan rabbiin dhagaa duubatti hin garreetti, akka waan rabbiin bakka adda addaatti hin garreetti dukkaneeffatanii bakka namni isaan hin garreetti qalanii bilcheessanii fidan jechuudha. Kanaaf obboleeyyiin kiyya kabajamuu fi qaalii wanni rabbiin nurraa barbaadu
إقامة انتي أنا خدمنا جنة من أباني ودوام المراقبة ربي خيني بقى جرتي أكد تجر خيستي يرو جريان خيستي إقجو لا أجتشو شنفان واغتنام الأوقات نمني براتاداتكو يرو إساتيس وتاتري يرو إساتيس إقجو كبا يرو إسا سامجو كبا وبلاتي تي يرو تكا هجيرا نوغا دبرسيتو يرو تان بروم سر دبرسون بكا دادا تان امو بشننا كروبيلي دادا تان فايدا تكن كم نتان غويا بروشينا قفا ستا تو خيست يرو دبرسو دي في يرو تي قالي تانا بكا قالي دا تي اكفتو سر بربد دي وابرچو اولاغا وابرچو تا جچو امو طلب فن وضبط الاتقان وولي كبتي وان برتو خنا هوبچو قبد برومسا برتو خنا برسيسا خيترا هوبنا بريدا دان هوبچو قبد اوسو سينجلنا غلي جچون همبر باچس مالف دلوت دبرسيتي اتي سلمان كي برسيفتي المان كي المان ساني برسيساني على خنا نما دالچ سودا ديم توان تي بجچ جچو اكسما طرب فان ومطاعله الكتب يرو كانت هرفتين كي جهي بقنان كي جهي خنا خيستيس وبلتي دي وبلي سغي وان برسيسان سلا في مركز نخون ستي قدوم فيس برسيس خنا يلا غنيتي بكمل يدتين دبرسين يرو كي قاليتنا يرو بقنا قبض خيستيس وان برت وان برسيسان كي غاف بروم سجرو سي برسيس اوچو قبدا براتان تو بروم سي دابته hanga boqonnaa keessatti anis bashannanuun qaba jedhee yoo qalbii isaatii fi qaama isaatiin barumsa darsii baraterraa fagaate barumsi san achitti bilaashtee lafatti bada jechuudha. Booda haareetti si deebi'a jechuudha. Kanaaf obboleeyyiin kiyya kabajamoo fi qaalii wanni ani isinii dhaamu waan baratan deddeebitanii akka qo'attan hanga yeroo walitti deebi'amiinsa boqonnaa keessanii raawwatee gahutti jechuudha. سديت فان وبلين كي واختيار الصاحب شريخ اللي في لجو قبدا وبلين كي شريخ في لجو جون امنتي اسلامنا خيستي باي تكبك غدا كبا خباجا غدا كبا اسلامنا خيستي ولا يوفي ولا فدت لالو هنكم نمني فكم من صالح بفساد اخر يفسد اكن جام بيتني اسلاما نمغاري ميقاتو نما خساره مادان nama jallaa meeqaan nama sagantaa hin qabne meeqa shariikee kufee sagantaa ofii qabu dhabee bakka silaa gahuu barbaade gahuu dadhabee hanqatee hafee jaan inumaatu namni sii gadii if biratti si gaddeebisuu barbaada malee ifi ol si dabarsuun barbaadu kanaafuu namni ati saahibdu nama diin keessatti sii olii nama hamilee barnootaa qabu nama jaalala amantiidhaa qabu jaalala ibaadaadhaa nama qabu صاحب قبدا جچو مي وبلين كيا تاريخ اكتكا تو كويسيني خاصين بكا خنا تي بيرا دربا غاف تو كنا مي تو كو موتي تو كو خان باي خمري فرشو دوغي اوف ماتشي سو تو كو صاحب توري يرو خنا ادو موتي جهان صاحب جيرو موتي تشوني يرو غري دوغي ماتشاوا غويا تو كو صاحب نسا خوني اسا ما چاي جرو بيرد افنان اجي اسا دي ديما تجرا ما چاي جرا افن بيخو ورانا ساتي اي جيتو ما صاحب اسا خم باي والجالة تنكنا قباتي بربا خنا فاقتلوهو اجي سالو بورا باسا جي نم بيتو جي وصو اني وطواتو تما اسو مدولت جي سنججو ايگا ما چوما سن را بي فتي بودا صاحب نخي اي ستي اران تنها في جنان وراني اسا مو atummaan ajjeesinuun hin jenneehi jedhanii yeroo deebisan booyee sheenaa'e jechuudha. Namni nama hamaa saahibu, namni shariika badaa saahibu irraa milkaa'u itti hasaara malee. Nabiyyiin keenya kabajamaa fi qaaliin shariika gaarii fi shariika hamaa wanni isaan itti fakkeessan nagaa raammanne irratti haa jiraatu nama tumtuu tumu kan sibiila ibidda keessatti oowwisee sibiila beeysee nama qaceelchuu fi akkasuma ammaas nama miskii baadhatee deemutti fakkeessan namni nama gaarii waan gaarii dhatti si ajaju saahibe
akka nama nama miskii waan urgaa oo fudhatee deemuuti yookaan siif kanna yookaan siif gurguraa jechuun jechuudha. Namni immoo nama badaa nama shariika gaarii hin taane gaa'ila bareedaa hin taane namni saahibe obboleettii xiyya obboleessa xiyya namni shariika hin qabne gaa'ila isaa keessatti nama waliin walitti goddanyaa ta'ee jiraatu hin qabne hin jiru garuu wal dhaba malee namni san nama tumtuu tumuu fi nama isa bira taa'utti fakkeeffamee jira namni tumtuu tumuu yeroo cileen isaa ibiddatti. Naqamtee shidamtu yookaan huccuu sirra gubaa yookaan immoo aara ajaawaa isarraa dhageessa malee bu'aa irraa hin harkattu jechuudha. Mee obboleeyyan kiyya taarika gabaabaa tokko isin haasen bakka kanatti maas bira darba gaaf takka dargaggoon nama sadiitu ollaa turanii isaan lama baay'ee uummata baduudha uummata hamaadha yeroo kanaa inni tokko immoo adaba qaba masjidatti salaataa quraana rabbii qara'a baay'ee naamusa qaba kabajaa fi ulfina naamusa warra isaanii maatii isaa eega akkasuma waliin guyyaa tokko immoo isaan kuni waggaa keessaa ji'a lama kan bashannanaa qooddataniiti deemanii bakka bashannanaa adda addaa bakka biitti isaan hin beekne namni isaan beeku hin jirre dhaqanii waan rabbiin jibbu mara faaccatanii hojjetan guyyaa tokko immoo isa kanaan akka jedhaniin. Obboleessi hootuun waliin deemee bashannana baay'ee bareedaa ta'e bakka namuus hin garratti bakka nama hin qaanfannetti hojjennee bashannannee waan barbaanne mara farsoos duunee badii hunda sharmuuxa goonee waan adda addaa hunda hojjennee deebinaa jedhanii hedaftee fudhanna jedhanii kadhatanii yeroo kana jalaa didee boodammoo gaa saayibni badaan suutuma sossobeetii bakka hin taane sina qabaan ta'eef jecha. Sossobanii makiinaa illee hin teenya wanta akka wacciis hin gaafannu onnu waliin deemi jedhanii fuudhanii mucaa kana karaa bu'an kilomeetira 800 deemanii kilomeetira 800 kana eega deeman boodaan badii hojjetanii ji'a lama dabarsanii dhufuudhaa deeman boqonnaa isaanii haala kanaan dabarsuudhaaf niyyaa hamtuu tananii jeetanii isaanii deemaa jiru barataan ilma gaariirraa abbaa gaariirraa dhalatee naamusa qabu san. Hollate duuba osoo karaa deemaa jiranii biyya lamaa sadii qaxxaamuranii taabeellaan biyyaa fi biyya addaan nama garsiisu yeroo itti mul'atu achirratti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa alaamaa milikkata addaa itti garsiise. Milikkata maalii itti garsiise? Kilomeetira 150 yeroo deemtan ati jahannam seenuu jiraattanii ibiddatti galuu jiraattanii beekadha jechuu akeekkachiisa taabeellaa san gubbatti mucaan kun arge jechuu. Qaamee taabeellaa kanarra dubbisa kilomeetira 150 qofaatiitu ibidda seenuudhaaf isinii hafe jechuu jira eessan nuun deemtan ibidda nuun naqinaa jee yeroo inni watu waatu qaaxiraatu kana si godha hirriba dhabdee fi akkanatti waan hin fakkaanne qara'u jirta usii gataa ija'anii jalaa didanii deeman yeroo lammaffaa immoo kilomeetira 100 kan yeroo deeman taabeellaa lammaffaa agarraan achirratti immoo beeksisa maalii rabbiin garsiise. Kilomeetira 50 deemnaan sambooda ibidda seentanii quba qabaadhaa jechuu argan. Mucaan kun watwaatee iyyee muratee ani asumatti na buusaa ofii keessanii yoo feetan deematti galaa jee jalaa didee akkasitti isa buusanii halkan sa'aatii sadiitti biraa deeman. Yeroo kana inni shifeera tokko halkan makiinaa oofu eeggatee harka dura qabee shifeertichi makiinaa dhaabee fi yeroo ol seenu. Hundi isaaniitu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedhaniiti iyyan shifeeraa fi raddaatiin hundi akkas jechaa deeman maali isaa deemtaa kootuu seenii namni naan jeen jiru je yeroo kana maaliin jeen maaf akkana jettan jennaan kilomeetira 50 makiinaa takka kan qalamni si akkana kan bocni si akkana. Moodela akkanaa kan taate kalara akkanaa kan qabdu fuundoo kilomeetira 50 bira as qaxxaamurree bira dabarree dhufne makiinaan garagaltee gubattee shidamtee baanziilli isiitii fi isii walitti balbalanii ibiddi ajaa'ibaa achirraa boba'u jiraa jechuu itti himan jirre kun. Yeroo kana mucaan kun bilbila isaa fudhatee saahibban isaa kan isa buusee bira tarkaanfatee kuteessan yeroo itti dawwalu isaan hundi isaanii bilbila. Hin kaasan bilbilli isaanii shidame isaanillee shidama makiinaanillee shidamte jechuudha. Akkasitti alhamdulillahi rabbil alamin
يا ربي خي خن بلا إسان شدي إسان التقوب دي سنة رانجينا بافتي إسان أمو كسبتي يبي دخيت إنك تاتي يجي إبو إيه مجانكون مي أكا مجانكونا تباس ربي لالا نجاهم تو بقونا إفي خيستي نجيتني هرفتي إفي ربي الدلاهم دبرسون أكا خانا تخاتي ما نما بليزا وبليان كيا شريخ اللي نما غاري فيلا كوندي رسي دالا هندي خينيا صاحب إبادة رنغرغارو فيلا شوق أبنا جيشو الأخلاه يومئذ بعضهم لبعض عدو أكنا يا ربي وبليس وبليس وليته صاحبني صاحب وليته وان هم تربين جبرتي وياك يا مالا تلاتة وليفتهني والجبني والأبارنج خناف نمني نتي صاحبو قبنو ديرسته دالا نما إبادة رنغرغارو بروم سر رنغرغارو نما خيري نتحاسا وطو قباجو أكسما وتعدب مع الشيخ أستاذ خيتي وجنا موسى قباجو قبدا ألفنا خنو في قبدا أجج إيسا مرحبا جتشو قبدا مرما في أكسما أما سهمتو اتدبجو دا في ياد هنتاني ديبي سوفين هم برباجو علي بن أبي طالب أنا عبد لمن علمني حرفا إن باعني وإن أعطقني أنا نمكو بيتك ألف جينا برسيسي قبري شتهيتين جلت بولا يو بربادها نغرغرتو يو بربادها نبيل سومسوجي حال خنان نمني توكو أستاذ ساتيس حبجو أباجو سيلا فانك خنا وبلايين كي يا نينغا باست إن شاء الله تعالى غرغا تمرار رجي هنجرا حديث نبيرا توكو إسني تبدين راودا يرون ما يرو فتنا آخر الزمان انهبو قمني جرو بلايين كي يا خيساو أمني إسلام ركتي باي إبقتي أكتهما خيسا قلي جرو خيساو شمران إسلام جيجو أكنا خنو هو آخر الزمان الزمان دبت نبي قال صلى الله عليه وسلم بادروا بالأعمال فتنا وصوب لالين الدأداء سنتين دفنة غرا هجيرا هجيرا بن جالة تلفاخا سوچا براتودت برسي سودت اتهوجة چودت وعدبا فتنه بچو ومنتي خيسن الرا حتى تمان خا هجي بريد دو ربي برت من داتا تيسني أركمتو of biranta inati lafaqa hujjada aji balanas demte ammo isim kunamu te susun kaketa illayl al muzlim akamura kani kham baye dukanau khantat wani nabin kenya alayhi salatu wassalam fitna akhiru zaman bala dukanau tu halkani tifakesef dukana bikum sati tu ibsa akuma iftin dukana ibsoti بيكم سنيس والله نما رايبسا اتي بيكم سنكمني اتي امنتي ديتر را حبنو تكن قبني قراناتي بريفم براخ ادم بيني بلان اخر الزمان دفته حرامي دياتين خرا شيطان نما جنيتين سبيرا جيسس سوب دي امنتي خيتر را سيدو غونغور سومال يو امنتي خي برته حبته جراته خنا هندر را هو بيكم سن نگه بهودن دي ساجچو كونو يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا قربان تو كو غيا غوتو اسلامين نادان اوليت ادنمو كافري بولاجي نبي ادنمو كافري بولاجي مالف براتي امانتي اسا حبته ايرنجر وسو امانتين تو معلوم ما اسيدا حبته براتي جبي فتي جراتي غيا خن ربي تي امانا اولي گلگلا خن ربي ساتين كافرو ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا هل كان كان مو كافرة هي بولت ويا برمو اسلاما واج يبيع دينه بعرض من الدنيا نما اسلامنا اوسم برن مكادان همته جراتو اخر الزمان ورما لكان امنتي اسا بيته امنتي براتي الراجي جيروتو فاج نمني امو امنتي اسا برته هبته الرجراتو أمانتي سارتي يرو خمو إجنو قبوان تيف ججا براتو تخين ألف الراخاتني قرآن ربي فتني ربي خيساني في أمانتي خيسان هند براتو داف حملي خيسان ديري فدا إسنين ججا غنا بلا دوكان هالكاني الرحم تودا تا أمانتي نوهركا باف توسانيس بيكم سان أكاي فرا إتفنون إسنين دامو بلي ينكي يا oso namne amanti bira islamawe amanti tanarra fayyadamu jiru jannata rabbi milkaw jiru atita islamina raddalat
ati ka islaamina irra dhalate amantii tana wallaaltee bira teessee boodammoo birri muraasa gabaabdu takkatti gurgurattee amantii bareedduu tana akhiraatee dhabuun obboleeyyan kiyya kasaaraa guddoodha. Kanarraa barannee akka of baraarru kanaan cimsee obboleeyyan kiyya isinitti dhaamaa jechuudha. Yeroo kana keessatti amantii ta'e barattee jabeeffachuun mindaa guddaa qabaa beekna. Kanas gaa akkuma nabiin keenya alayhi salaatu wasalaamii hadiisa Xabraaniin sahiha Albaaniin godhe keessatti dubbatetti inna min waraa'ikum ayyaamu sabri, isin booda guyyaalee baay'ee obsa barbaachisu dhufu jiraata. Lil mutamassaa akka rabbiin irraa jaalatutti qabatee fi yawma idhin bimaa antum calayhi, akka arraan tana isin sahaabaan tiyya itti hordofaa jirtan kanatti nama aakhiru zamaan san keessatti dhiiras tahee dhalaa amantii islaaminaa haalaan ani jaaladhuun hojjatee bareechee dalaguuf ajru 50 minkum, sawaaba isin namni 50 arkatu inni kophaa isaa arkataa jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Intalti islaamaa takka, dhiirti islaamaa takka yeroo aakhiru zamaan kana keessatti balaa miidiyaadha, balaa akkasuma ammas namoota walitti olloomtanii jirtaniitiin bitaa mirgaadhaan amantii isiit irratti of eeggatan jiraatu. Akka sahaabaan nabii itti amantii hordofuu turanitti hordofu, akka sahaabaan nabii amantii itti hordofuu turanitti hordofu tokko sawaaba namni 50 kan sahaabaadhaa yeroo sanitti arkatu inni kophaa isaa arkataa jee. Qaaluu jaan sahaabaan dinqisiifatanii yaa nabiyya Allah, yaa nabii rabbi, awa minuhum, namni 50 san kan aakhiru zamaani moo keenya kana gaggaarii kana jennaan? Qaala bal minkum, jee nabiin alayhi salaatu wasalaam, isinuma raahi kan tahee jee. Ummatuma gaggaarii sahaabaadhaa kanarraa namni 50 sawaaba inni arkatu namni aakhiru zamaan akka bareedaadhatti karaa nabiidhaa qabatee karaa sahaabaadhaa qabatee jala deeme sawaaba namni 50 kan sahaabaadhaa arkatu arkata jedhu. Obboleettii dhiyya obboleessa kiyya kanneen as keessatti argamtan jazaakumullaahu khayran hanga ammaatti dhaggeeffattanii gurra qalbii qaawuun akka kanatti na wajjin turuudhaaf baay'een isin galatoonfadha. Insha Allahu ta'ala waan dhaggeeffannetti warra fayyadamu rabbi nu haa godhu, warra dhugaan amantii tana haddamuudhaa beefis rabbi nu haa godhu. Rabbanaa taqabbal minnaa innaka anta as-samiicul 'aliim wa tub 'alaynaa yaa mawlaanaa innaka anta at-tawwaabur rahiim. Markaza kana markaza islaama guutuu fayyadu, kan namni baay'een irraa fayyadamee hawaasa islaamaa fayyadu, kan warri waan kana bu'uura isillee boru guyyaa qiyaamaa mindaa guddaa rabbii guddaa biraa arkatan rabbi nu haa taasisu. Insha Allahu ta'ala sagantaa bareedaa kanarratti na affeertanii na argamsiisuudhaaf hundi keessanuu warreen amiirranii fi akkasuma hooggantoota markaza kanaa baay'ee takka ulfaadhaa kabajamaa isiniin jechuu barbaada. Barattoota as keessatti baratanillee barumsa isaanii kan barakaa kan kayrii rabbii isaanii haa godhu. Hunda keessaniif umrii barakaadhaa, beekumsa barakaadhaa, fayyaa barakaadhaa, maatii keessanii waliin insha Allahu ta'ala rabbii isinii haa kannu. Wajazaakumullahu khayran cannaa waalil muslimiina insha Allahu ta'ala. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله. Ustaza keenya rabbiin sirna haa jaallattu, rabbiin sirna milkeessu nama gurra qalbii qaamu dhageeffate gorsi gorsa kanaa olii jiranitti fakkaatu nama gorsa keessa irraa fayyadame rabbiin haa taasisu. Akkasuma warra as keessatti argamtan hundi keessanuu warra gorsa kanatti fayyadame rabbiin haa godhu. Gorsa yeroo wajjin wal qabatuu fi fuuldura keenyatti barnoota cufnee yeroo gara ramadaanaa deemnuu fi wantoota gara fuulduraatti nu mudachuu taa'an bifa seenaatii fi amantiidhaa wajjin wal qabsiise isaanii keenya bifa bareedaadha. Akka pireezenteeshiniitti lafa isinii kaa'ee jira. Inshaallaan hunda keenyaa warra irraa fayyadamu rabbinu haa godhu. Kanatti aansee immoo sagantaan keenya inshaallaa Sheebdulatiif
shamira yos kisi jiratte inshallah suutana tisiye ke makasa snatime nabaru barbana makanko iblisi makanko kambira abba gamachisi fataje chuve namba kadem tudisi akini sujade nanu manarabi jachab gochisale yonara se kalbi iblis snanjade atu dargage sa takabata jete do bacho dandesa fataje chuve nanza ibagotai salata ke disi wajide nakai zinaz dablate ganshisha fikamri natu arga gabakanunda tu amri yero gababduti halaji mijesa basi to kumale anatu sigesa abshir sahibako jachu najave